Mucaan koo gaa ji'a 2 guutuu naa wajjin taa'ee ji'a 2 guutuu naa wajjin jiraatee amma na biraa deemee jechuudha. Galgala kana deemanii dheengadda isinitti himeen ture jechuudha. Akaakayyuu isaa duukaa galuu fi mucaa fuuchuu dhufanii isiniin jedheen jira. Ijoollee baay'eenis immoo koomentii jalatti jechuudha. Rakkoon qabu mucaa isaatii omaan godhu duukaa galchii naan jettanii turtan jechuudha. Anis qaalii keessan guute isin gaafadheen ture yoo viidiyoo dhaggeeffattanii xumurtaniittu ta'e akkaman godha duukaa galchumoo maal wayyaa isiniin jedheen ture. Chumaan duukaa galchii mucaa isaati maal godha jedhanii maatiin kiyyas immoo yoo mucaa argee yoo mucaa isaa ilaale waan harmee kee doorsisuuf hin qabu waan harmee kee loluuf hin qabu yoo mana barumsaarraa ce'ee malee waan dubbatuuf hin qabu jedhanii saniin booddee innis mucaa makoo ilaaluu barbaada malee isheetti dhimma tokkoyyuu hin qabu jedhe jaarsi koo. Saniif jedhee mucaa ergee jira du'aa naa godha akka inni fayyaa nagaa ta'e akka inni na duraa fudhatee hin deemne jechuudha akka inni na duraa fudhatee Finfinneetti hin deebine kan inni duraan shakkee fuudhee dhufeyyuu Finfinneetti fuudhee deebi'aadha. Yaadni koo jechuun maaliif Finfinnee kana keessa fuudhee dhufe taanaan bakka itti arguu hin qabu. Bakka itti ilaalullee hin qabu jechuudha. Saniifuu mucaan koo immoo silkii qaba. Naa dawwala guyyaarraa. Waan hundumaaf iyyuu jechuudha har'a deeman jechuudha na biraa. Rabbiin nagaan isaan haa galchu. Abbaa afaan illee hedduu tokko gammadanii baay'ee tokko du'aa naa gochaa turan naa kadhachaa turan jechuudha. Anis gammachiiseen isaan galche jechuudha. Saniif hedduu tokko gammadanii itti tolee jira. Mucaan koos immoo biraan hafu jedhee inni baay'ee tokko jechuudha. Biyya jaallata maatii bareentire ilma akkoo biratti guddateedha. Asii qawaasaa oolaa ani miidiyaarraa iyyaa oolaa bakkeellee gadi hin ba'uun dabbarama. Sababa kanaatiifitu innis fedha deemuu qaba jechuudha. Saniif dhowwuu hin barbaanne. Isaanis immoo ergii kabajaan dhufanii harka duwwaan galchu harka duwwaan deebisu jedheetanii isaan ergee jechuudha. Isaan duukaa galche jechuudha. Har'a kunoo gaa qophaa koon ciisuuf jedha. Amma ciisuuf ka'ee viidiyoo kana waraabee jechuudha. Haalan godha gamaa labbaa kiyyaa ta'a rabbii qophaa koo. Qophaan dhiyoo kana iyyuu qophaa koo ergi mucaan koo dhufee jechuudha. Guyyaa tokko nan dhukkubne. Dhugaan isin hin jiru. Guyyaa tokko nan dhukkubne mataa cabsaa qorra maali isa natti buusu waa tokko guyyaa tokko nan dhukkubne jechuudha. Amma gaa inni na biraa gale miti dur na qorrisiisuu eegale. Dhugaa rabbi fayyaa matti nan qoqqoraatti na ta'e jechuudha. Nan nyaadhan jedhu nan dhugan jedhu kun akkasitti. Amma gabuu koo rafuuf jedha kanaan godha. Takka rafeen kaasanu. Takka rafeen ka'a. Bakka inni naquun qaba dhugaa bakka inni naquun qaba. Iddoo ta'e inni naqa ijoolleen koo waan hin beektu koo waan hin beektan egaa achi naqee tokkicha achi bashannana wayitu jira galgala kana achi naqa jechuudha. Saniif ijoolleen isin gaafadhee haa galuu duukaa haa deemuu maal goota haa galuu waan tokko iyyuu waan godhuu hin qabu naan jettanii tokkoffaan isin kabajee isin gaafadhe ergi jechuudha ammatu isin lakki dhiisin erginii hin ta'uu booda immoo yaaddofta booda immoo akka taata naan jettan hin erguun ture maatiinis obbolaan koos hundi isaaniiyyuu galchi mucaa galchi mucaa ilaali mucaa waa tokko hin godhu mucaa mucaa waa godhaa miti silas na duraa fudhe deema malee galchi galchi naan jedhanii saniifan galchee laphee keessaa na dhikkifataa rakaa dildil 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 lapheen kun jechuudha. Hundaaf iyyuu du'aa naa godha du'aan barbaachisaadha waan ta'eef waan nan godhu hin qabu. Abbaan faan immoo silaa walitti deebi'uu diddanii silaa wajjin jiraachuu diddanii akka fedha keessaniitti mucaatti agarsiisi naan jedhan dhugaa viidiyoo irraa waraabadheen nan sodaadhe nama guddaadha waan ta'eef namuma bakka immoo gabgabuma viidiyoon beektu mitiire gabgabuma viidiyoo gabagabamtuma wayii nama wanti wayii natti fakkaate hin dhiise kaameraa irra dhaabuu nama dabbara nan sodaadha dhugaa rabbi ani kaameraa namarra dhaabee nama waraabuu du'a kooti isa namni waa'ee kana kotota kana waraabuyyuu natti hin tolu jechuudha dhugaa rabbi na dabbara hedduu sababa kanaaf hin dhiise malee yoo fedha keessan ta'e walitti deebi'a. Amantii abbabbaan kan isaa qabatu innis amantii kee innis amantii isaa qabatee jiraatu atis immoo amantii kee qabadhu jiraadhu walitti deebi'a walii wajjin jiraadhaan lakki dhiisaa abbaa isatu didee jedhen ergi inni didee immoo falan qabu hin barbaadu jedhe waan ta'eef isatu hin barbaanne erga inni mucaa jedhe immoo mucaa isaa keessaa ta'e mucaa koo isin harkaan fudhaa jennaan anis deebiseen sii fida Mucaa kee deebiseen sii fida yoo barbaadde immoo dhuftee fudhatta mucuma isaa ilaaloo jeen egaa isaan egaa dubbii qabbaneessuuf iyyuu amma kana jooranii dhufan jechuudha. Kun egaa har'a deemanii har'a galanii jechuudha. Rabbiin nagaan isaan haa galchu rabbiin faana isaan Isaan faana aboo du'aa godhaaf isiniin jechuun barbaada. Kanaaf jennaani wanti godhamu tokko illee hin jiru. Dhugaa Rabbi ani amma hin danda'u yaaleera. Amma hin danda'u karaan barbaadu hin godhee jira garuu na dhaga'uu hin dandeenye falan qabu mucuma isaa ilaalu. Ani kophaa koo mana koo keessa kophaa koo fataadha jiraadha boo maaltu cikicikii namaa na geesse dhugaa Rabbi amma gaa kophaa ta'e garuu obboleettiin isaan dhufti baaleerraa dheengadda baalee deemte. Amma immoo hin dhufti jechuudha barsiiftuudha. Eeyyama fudhattee hin dhufti obboleessa isaa fuudha. Obboleessa isaa isa fuudhuuf zargii deemti jechuudha. Torbee guuteetti ergi deemte torbee guuteetti natti fakkaata hin dhufti ammas gaafa isheen dhuftu viidiyoo isin waraabaa malee nuti nagaa qabna dhugaa rabbii. An akka kootti namaan ooduu hin beeku nama cufuu hin beeku akka ormaatti gala ija galagalcheen ilaalu Bakka firii wajjin jiraadha dhugaa rabbii akka waan bakka jaarsa kiyyaa wajjin jiruutti akkan isaa wajjin jiraadhutti ilaala malee adda baasee ilaalee hin beeku maatii isaa jechuudha hin beektu mana maatii isaatii dhaqeera yeroo inni biyya kana jiru amma sila zargii obboleessaa iyyuu nan naqa otuu inni hin jiru ta'e nan naqa amma waan hin jirree fi waan inni achi jiruu fi hin naqu jechuudha malee silaa dhugaa rabbii ijoolleen isaanii baay'ee na jaalatu baay'ee na kabaju bakka akka obboleettiitti na laalu malee akka sayyootti namni na laalu hin jiru jechuudha. Maatiin isaanii muluun ollaan hundi isaanii jechuudha. Sababa kanaatti malee akkasitti gabaan koo jira gaa himilee koo kophaan bushee ka dhugaa maal godha gaa tuktukii keessa bula asallee dhugaa achi ijoollee warri taphattu ilaalaa bula tuktukii keessa bula dhugaa dabbaramu dabbaramu halkan kana achi keessa ta'a bula dabbaramu hundaafuu du'aa naa godha inshaallah iti. Amma obboleettiin isaa dhufaarti maaluma godheen eegalaata jiru. Waan hin godhe eeguun barbaadaara. Haalaan godha. Isheen kiristaanaa musliima rakkoo rakkoo rakkoodha dhugaa. Akka nuti amantii garagaraattis waliin ilaallum isaanii hojjennu. Dhugaa rabbii eebbifamoodha ijoolletti maatiin isaanii nama gaarii dhugaa rabbii. Malee akkasiin isiniin jedha ijoollee keenyaa. Baay'ee gammadani obbolaan koo immoo dhugaa isa mucaa ergee kara karaa dawwalanii mucaa ergitee mucaa ergitee mucaa ergitee nan nan uffadhee hattuu ta'e bara. Hattuu mucaa ta'e bagana ta'e kan gootoma. Immoo dhugaa qaanyuma abbaa feebaneen erge malee hin ergannu dhugaa nama kabajaa guddaa dhufe erge malee dubbii qabbaneessuuf dhufanii hin erge malee hin ergu mucaa koo barumsa waggaa tokko irraa kute bara. Dhugaa riyaasaa biraa hambisee. Hin barre mucaan gaaf guddate nan dhiisu dhugaa. Rabbi naaf dhiisu malee mucaan gaafa guddate nan dhiisu. Dhugaa rakkoo bar nan lola. Barumsa koorra na kuttee hiriyaa koo bira waggaa tokko na hambiftee ani asuudhaan ganama ka'ee dhufeen ijennaan akka waan inni na ajjeesu yookaan lapheen dil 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 onneen qabu. Ati wallagga ati wallagga maqaan balleessinaan jetti. Jedhanii galakke onnee mageessaa dubbii moona jibbaa. Bayee deessa. Ay, rabbi baay'ee rakkoodha. Hundaaf iyyuu du'aa naa godha.